Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleen kiyya qaqqaalii, akkam nagaa qabdanimi? Inshaallah, guyyaa har'aan tanaa dhaamsa gabaabaa tokko, dhaamsallee miti, mariidha. Marii gabaabaa tokko wajji wal mari'anna inshaallah. Akkamitti namni jijjiiramuu danda'a waan jedhu irratti akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Inshaallah, anas waan dubbatetti isinis waan dhageetti Rabbi warra fayyadamuu irraa nu haa godhu. Inshaallah, dhaamsa muraasan qaba asirratti jijjiiramaaf yoo Rabbiin jee. Dhaamsi guddaan sodaa Rabbiiti. Kun shakkii takka hin qabu. Namuutuu sodaa Rabbii qabaachuu irratti haa lubbuu teenya leenjisnu. Dhaamsi lammaffaa immoo, eega sodaa Rabbii qabaannee booda wanni godhuu qabnu je'ee itti amanu, mee isinis irraa mari'attan, yaada keessan koomantii irra naa kannaa, share godhaa deemaa. Wanni namni tokko qabaachuu qaba je'ee itti amanu tokko maali? Uumaa Rabbiin isa irratti uume kana jaalatee qeebaluudha namni tokko. Qallaa haa ta'uu, furdaa haa ta'uu, gurraacha haa ta'uu, dheeraa haa ta'uu, gabaabaa haa ta'uu, waa Rabbiin isa irratti uume san jaalatee qeebaluu namni kun jechuudha. Inshaallah, yaada keessan naa kaayaa deema. Waan Rabbiin isa irratti uume jaalatee qeebaluu. Kanarratti fakkeenya hedduu fudhachuu qabna. Fakkeenya hedduu fudhachuu dandeenya sahaabotaa fi warra nu duraatirraa jechuudha. Fakkeenyaaf amma Abubakar Siddiq radiyallahu anhu nama qallaa ture. Nama qallaa ture. Qallinni isaa homaa isarraa hin hir'isne. Abbaan keenya Bilaal radiyallahu anhu kan sadarkaa guddaa san qabu maal jedhe? Argama Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa Fathii Makkaa, "Yaa Bilaal, koottuu tuni wajjin salaati Kaabaa keessatti kophaate," jedhan. Sadarkaa Bilaal sahaabaa keessaa kophaa bahee Rabbii wajjin salaatuu qaba, ergamaa Rabbiitii wajjin salaatuu qaba Kaabaa keessatti. Sadarkaa tana nam takka illee hin arganne. Garuu akkasii hojii nama gurraacha ture. Gurraachi isaa san sadarkaa tanarraa isan hir'isne. Najaashiin nama gurraacha ture. Gurraachi uumaa takka sadarkaa kanarraa isan hir'isne. Sadarkaa guddaa qaba. Ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam takkaa salaatul ghaa'ib namarra salaateen beeku Najaashirran malee. Maal jedha ergamaa Rabbi? "Bar eda Jibriil na dhufeeti Najaashiitu du'e je'ee natti hime," je'eeti sahaabota salaatul ghaa'ib akka salaatan yaamee saffii sadii akkana dhaabee salaachise jedhan hogga himan sahaabonni. Sadarkaa ergamaan Rabbii Madiinatti nama Habasha du'e Madiinatti irra salaatu tana gurraachummaa gurraacha ta'uun isaa isa irraan hir'isne. Idan gurraacha ta'uun kee waa takka waan sirraa hir'isu hin qabu. Uumaa tana jaalachee qeebaluu qabdaa jechuudha. Maal jedha Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu? Nama furdaa ture akka himamutti jechuudha warri taarikaa. Furdinni uumaa isirraa hin hir'isne. Habru haadhihi umma jedhan, irra beekaa nama addunyaa tanarra ummata Muhammadii jechuudha. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Garuu furdinni isaa isirraa hin hir'isne akkasuma hojii sadarkaa san gahuu irraa jechuudha. Abu Bakr Siddiq dubbannee turre, nama qallaa ture. Abu Bakr Siddiq ni beektan, eega ergamaa Rabbiiti. Miizaanni iimaana ummata Muhammad cuftinuu yooni fi kaayame miizaana isaan caalu. Miizaana isaatii caala, Abu Bakri caala. Miizaana ummata Muhammad, iimaana ummata Muhammad cufarraa qallinni isaa humaa isarraa hin hir'isne Abu Bakri irraa radiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud nama qallaa ture, hedduu qallaa ture, hedduu hedduu. Qallina kana namaa irra deddeebistan jayina, anillee qallaadha saniifi. Nama qallaa ture, qallinni isaa homaa isaan hir'isne, hedduu sadarkaa qaba ture. Gaaf tokko ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam odoo sahaabaa wajji taa'u jiruuti Abdullah ibn Mas'ud ka'ee muka hore. Hoggaa muka horuu irraa saaqame, huccuun miila isaati irraa saaqamtee miilli isaa hedduu qallaa ture mul'ate. Hoggaa kana sahaabaan itti koflan, hedduu qallaa ture. Hoggaa itti koflan maal jedhu ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam? "Atadhakuuna min nahaafati saaqai?" Qallina miila isaatirraa kofaltanii jee. فوالله لقدم ابن مسعود أثقل عند الله من جبل أحد. بر ميلا ابن مسعود خيت خفلتن خناتو ربي بيرت sadarkaa qabaa. Maalirra Rabbi biratti ulfaata miila qallaa silaahumaa affalli kanaatu Rabbi biratti ulfaata min jabali Uhud, gaara Uhudirra. Gaara Uhud ni beeytan, gaara Uhud sanirra Rabbi biratti miila isaa kanaatu irra ulfaataa jee. Idan sadarkaan ta nama bira qabnuu fi ulfaatinsi ta nama bira qabnu tanaa miti, ta Rabbi bira qabnu. Kanaaf wanni hin jedhu, qallina haa ta'uu, furdina haa ta'uu, gurraachommina haa ta'uu, gabaabbina haa ta'u, waa Rabbiin irra nu uume haa jaalannu. Humaa takka nurraan hir'isu, humaa takka nurraan hir'isu. Anamma amata meeqa qallina kiyya kana jaaladheetin jiraachuu jira wajjin. Waan saahibban kiyya kasilaa furdaan gahin kanin an irraa irradhe numa hin jiru. Waluma bira jirra. Sababaa qallinaatti wani hin arkatiin hin jiru. Waliigallee? Idan tanaafuu wanni ati dhabdu hin jiru. Hattaa waan ajaa'ibaa, namni garii dhiira ta'uu isaatu jibba. Dubartiin garis dhalaa taateetuma Rabbiin isii uumuu jibba. Kun hedduu hir'ina guddaadha. Waan Rabbiin irra nu uume cuufaahu haa jaalannu. Hoggas jijjiiramna, hoggas milkoone jeeti yaada inshaallah. Kun dhaamsa kiyya. Mariin tun itti fuftii, isinillee yaada keessan komantii irra naa kaayaa deema. Itti fufti inshallah mariin tun. Waan biroo maaltu nu barbaachise jijjiiramaaf waan jedhu irraa wal mari'achaa deemna. Akkuma kanaatti inshallah akka dhaamsa kana share gootanii wal biraa geessan abdiin qaba. Haga sagantaa biroo wal agarruutti, jazaakumullah khairan, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.